Hagam yoo karoorfattes yoo ittiin kafalle gatii galma ga'uun hin jiru boroo sachumaati. Tarsiimoo baafatteen deemuuf galma kaayyoo wareega si gaafata aarsaa hin taane laayyoo. Ayii jiruu tana rakkoon sitti cimaa dheebottee beeloyta waan garaan kee yaade kajeeltoo isheenoyta. Gufuun si shakaalee layni sitti guuta nama kaayyoo taanaan atii sitti duuta. Ajaa'iba rabbiiti calaqqee galma isaa fuulletti harkee fiiga hedduutu qoreedhaan waraanamee dhiiga. Garuu waan kulkulfatu ni deema okkolee shakkii tokko malees qoromsicha of kole. Ejjennoo haa qabaannu ta'uudhaaf nama guutuu lubbuu rabbiitu uume guyyaa malee waan duutu. Akkuma warqiinuu ibiddaan qoratamu gidiraa dabran malee namummaan horatamu. Hireen keenya ka jiru tokkicha rabbii bira kanaafuu yaadaa malee hin yaadda'inaa fira. Alagaan alaguma numaatu waliif dhiiga mana jaalalaa jaara gombisaa jibbaa diiga. Walaa dhageenyuu jamaa ilaamee akki goonu gandaaf kutaa lakkooyne adda adda waliin foonu. Adeemnaan kopha kophaa akka sangaa sadeenii harcaatuun ilmaan bofa nu nyaatti bargadheeni. Ragannus walumaani cabnus waliin okkolla nyaatamnus wajjumaani ceenus waliin offolla. Riqichi ummata keenyaa boruus ta'ee kaleeysa iccitiin biraan jiru tokkummaadha maleessa. Meena dhageeffadhu gaafa hisdiin nu seente jidduu obbolaa lamaanii tuuta kanniisaa moo'ee deeyma fixaamaanii. Olii fi gatur gufee gaagura guutuu raasa isii diddee hidditees waabee godheeti baasa. Jiisaas mammalaasee dhiigasii dhuguuf cuunfaa gaagura sanis oonsee godhata mana dhuunfaa. Osooniif tokkoomanii waardiyaa namaa hidde gatantarsuun deebisa ni ajjeesa yoo didde. Qoraan walitti dhufe ibidda nuu qabsiisa gamtaa dhabuun salphina qe'ee nama dhabsiisa. Kanaafuu haa tokkoomnu tiifachuuf mana keenya gaafa san sodaatamnee galma yaannellee geenya. Inni bahaa fi dhihaa warri kaabaa fi kibbaa islaamni bar tokkuma hundeen buqqisaa jibbaa. Ana ajaa'ibii mee wayiin si himaa na dhagaye amma. Wayi dubbiin baranaa tun ammoo baasuma. Bara ammaa kana beekaatu wallaalee wallaalaan qarooma hattuutu sooromee cimaatu hiyyooma. Jaarsi osoo jiruu ijoollee yaamama daa'imni dulloomee seenaa abbatti hima. Hangafni salphatee qoxosuun kabajama bara ammaa kana ajaa'ibumee. Dhugaan awwaalamee sobni dirree oola biiftuutu dhokatee ji'aatu ifaa bula bara ammaa kana. Miilli mataa ta'ee namni harkaan deema ijaatu shakkamee gurri amanama sammuun dagatamee garaaf jiraatama bara ammaa kana ajaa'ibumee. Abbaan irree qabu dadhabaa ajjeesee gammachuun jiraata hiyyeessi abdii dhabee rabbitti waywaata bara ammaa kana. Sareen mana bulee namni ala gala hantuutaaf adurree walammatee bula bara ammaa kana ajaa'ibumee. Rabbii nama uumeetu namaan arrabsama ilmi abbaa caalee abbaan tuffatama dubraatu haadhatti ciniinsuutti hima bara ammaa kana. Uumaan rabbii guddaa kabajaa dhorkama bifni rabbiin uume namaan jijjiiramee meekaappiin dibama. Dhiiraa fi dhalaatu walii wallaalama dhiirri dhalaa ta'a dhalaan ni dhiiroma. Saalli rabbiin uume namaan jijjiirama bara ammaa kana ajaa'ibumee. Sangaan qotaa jiru qalamuuf oofama lafti qotee bulaa misoomaaf jaamee fooqiif barbaadama sooreysi hiyyoomee hattuudhaa ergama bara ammaa kana. Dhukkubni baay'atee reeyfa toora gala lammiin lammii isaatti guuza wal yaammatee wal ajjeesaa oola bara ammaa kana ajaa'ibumee.
Jeessootu daakamee nyaataaf gabaabaa biyyeen lafa keessaa mi'eessituu ta'a. Muuzaa bulbulamee maqaan dhadhaa ta'a. Shokkorri affeelamee akka deemaa yaa'a. Dhugaan jijjiiramee soba bakka bu'a. Bara ammaa kana ajaa'ibumee. Yaa Rabbi ati, yaa Rabbi. Aboo ajaa'ib! Boo abbaa akkam gootan? Aboo galanni Rabbiif haa ta'u hiinee finne. Saanoonni ajaa'iba natte laga jannataarraa abbaa isa tokko rabbiitu nuu kanne hummaa seena rakkoo. Boo ati hin dhageenye akkana jaani. Misra akkas jetti rabbiin nu jaalata. Kan abbaa nuu fide Haaliqaaf galata. Itoophiyaa fide dheebuu nu baafata. Misra ilmaan rabbiiti moo isaani fira. Jalaa barree jirra nun gowwomsan tanarra abbaan hidhannaa biyya itti jaarra. Gariiniif guddisa akka waan ol dhiyaatu. Mee onnee qabaattu abbaa isaa laaltu. Ameerikattis boochee Somaaletti asaasu qabeenyi nu keessaa isaan hin laallatu. Harre. Mee bishaan shuumoo naaqiciin firii barbaaddata. Wayii bishaan dhabdee mataa dhukkubsatti. Biyyee naaqicaadhaan ifatti mul'atti. Tana wanni isiin barbaaddu. Biyyee yoo barbaadde siinoo maan erganne. Bishaan dhabuun sobaa maddi takkaan cinne. Itti xaliilee areeraa maan jenne. Laal dhageeffadha. Amantiidha jettan nutis numa beeyna. Yoo wahiin darbadhaa harkasi laqayna. Ollaan ta'ee dhufaaf ollaan hundi keenya mee isanii namaa biyya teenya seena. Laal akka jenne gurraan nu dhagaa. Abbaa inni hidhanna ifii fayyadamna. Rabbii isa nuu kanne galata galchina. Kennaa rabbii keenyaa ta'uudha amanna. Waloodhaan hojjennee walumaan eegganna. Ittiin misoomsinee dukkana ibsina. Ummataaf hojjennee rabbirraa milkoo. Akkam jirtan hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa kabajamoo kan na jajjabeessaa turtan ilaarraa na wajjin turtan. An obboleessi keessan ajaa'ib ila ammaa sagantaa bashannansiisoo haala garaagaraa haala gartee naman aarsinetti naman daarsinetti isan biraan gahaatiin jira. Haala na jaalattan isaniin jaaladha wal jaalanna obboleen kiyya kabajamoo bakka sabiskiraayibii tana tuquu hin dagatina. Sagantaa teenyaas laayikiin jalqabuu hin dagatina. Nu faana tura gara sagantaa bashannansiisootti isan dabarsa. Nu faana tura. Aboo ajaa'ib jidduu tana ni baddemmoo. Maali maal natti himuu deemta? Eebade amma mul'adhe duuboo. Boo maal taati? Maraachuuf deemta? Kiyyaa takka garree jechaa deemti wirwir gatantartee kofuummaan jeen bitintir. Fiigaatitti dhayne nutis jechaa xirxir haaseesuu jalqabne itti jennee booshir abbaan nu gabbaanaan nu hundi biraa gir. Haa wayii san qofa. Tokko taa'uu didee dhufee jee xarraq harree garbuu nyaachuutti darsa godhe shakshak gurra cilfee harrichi aaree jee fannaq takkittuma dhiiteen adda godhe bashak gatantaree kufee mancaan gara dhaffaq isaan ol qabatti ammarxoon narraa fallaaq. Haa wayii san qofa ammas tokkoon mana seenee aanan godhe gixxim anitti ol seennaan afaansaa waliqqim. Maali jirta yennaan na jalaa jee zim dhaweetiin kabalaa itti godhe gixxim aanan afaan keessaa narra jee dirgim. Way ajaa'iba immoo awoo ajaa'iba oduu numa feetammoo maal akka caqasta gurra gootee boobaq dhimma hundaan mataa if hin godhin shakshak eenyuun baana seetanan dhageessu boo'aq maal nu seeta saboo inuu warra kiskis. Saniin boona jettaa if hin gartuu bootis hoflaa koflaa aboo nan godhin kaakiskis. Bu'aan irra gubadhee wayii kompiitara dalagi natti hin jee shiishish sakunoo maana iyya hinus to'atis wish
akkam isa guyyaan irraa kun ish dalagu yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi baalagee miila jala godhi wash bara haaraa kana qarshii nu godhi bash yaa rabbi fagoome harkuma irratti kash ah boo ajaa'ib eenyu baalageen ati xarrajjata duraanuu bakka himmate karti waanaan jechuu tana amma booda firraayin si dhoorkammoo lukkuu tiyya taanaan hogguu goota qiiqiiq dhihoo saree tiyya dhooytee goote wiiqiiq barii dhuftee hulaan irra goota qiiqiiq ani namaa miti yoon sin gone hiq wallaal ah jirtaa yaalma akkoo ka maqaan isaa tokko lixii ta'e dhagarree ani torbaan tokko ati nagumaami maaltu jira rakkoon haa amma dalagii achi fudhu shaakko galgala shaagoota waan barbaadde foonko wanta bakti habala barbaadda sirraa oogisuu si wallaallee barga ilmaan attanjamaa gootaas ammaas zanu yaa ilma adaadaa hin yaadinni qabda siifin jaaruu ta'a humaa alwaada waan istanyaan gootus siifin fide hoodda jaartii siin fuyisa takaaruun siif hoodda dawaamumaan beeyne gowwaa warra baddaa jechuma keetiin na kobalchiisaa bara ajaa'iba shayxaanni gaaf tokko waan inni hojjete dhalaa lamarratti raaziyaa fi deeynoo lachuu maqaan siiti raaziyaanni jeen guy tokko kophatti addee teenya deemi gara magaalaati huccuus ni muratta bareedduu laalteeti meetira gabaabsi jilbuma kee irratti ta muratte saniis duubaan ol dhoofadhu hamma mudhiidhaatti fooxaaf irraa qabdus manuma dhiifadhu waan sirraa irrates kottu na gaafadhu deeynoodhaatu hafe shariika isiiti saayibani godheef ijoollee iyyaalaati asiin achi deemtee wajji kokkofalti hanganuma gartee barummaan isiiti hojiin tantee tana yaa intal lukkitti na hinnaa hucci siidhumattee teeti qondoon sitti ula kana dawaan keeti jetteeti haati akkasi qabdee galchitee qondootti ultee girgiraa danfiftee akkasitti ukkaamsitee ansoolaa keessatti ukkaamsitee anummaan ajaa'ibiifi akkasitti irraa baasela haay bilcheessite itti nambifne dhukkee irraa kaafte akkasitti irraa baafne laal itti nambifne haay goote guyya san